Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Salaamtaan keenya kan jaalalaan bubbisu shabakaa yaabbatee bakka jirtanitti isin haa dubbisu. Obboleeyyan Islaamaa kan Rabbiif jecha akkam nagaa jirtu, milkiin dacha dacha isiniif haa taatu je'e, aamin bicha. Oduu gammachuudhaa qabannee sii dhufne, eeyba addaa qabnaa akka nurraan hafne. Eeyyeen, graduation day is the beginning of a new page with life. Markaza Najmul Ulum, markazni urjii barnootaa kan ustaaza keenya kabajamaaf jaalatamaa Ustaaz Mustafaa Muhammad Nuuriin durfamu, barattoota isaa kan karaa onlaayinaatiin halkanii fi guyyaa ifaajee guddaan barsiisaa ture eebbisuuf qophii isaa xumuree qophaa'ee isin afeeree jira. Yes, guyyaan eebbaa December 8, 2023, Jumaa oollee galgala sa'aatii biyya keenyaa sa'a 2 PM irraa kan jalqabu yommuu ta'u, warra Saa'udiitiif immoo sa'a 8 PM irraa kan jalqabu taha. Iddoon Imaa Voice Room, markaza urjii barnootaa yookaan Najmul Uluum. Ustaazan keenya kabajamoo kan markazoota garaa garaa irraa ijoollee teenya barsiisaa jirtan, barattoota keessanii waliin dhuftanii akka gammachuu keenyan waliin qooddattan jaalala obbolummaa Islaamaatiin isin afeerree jirra. لا يعني حفل التخريج إلا مع الأصدقاء والأحباب الجميلين. سعيد بكم ولكم ومعكم. شاركونا فرحة التخريج بحضوركم الجميل وتواجدكم الأنيق، وأدام الله عليكم الأفراح والمسرات. Gammachuun keenya isin malee hanqoodha, nurraa hin hafina kan isinin ja'u bulchiinsa markaza Najmul Uluum urjii barnootaati. Urjii barnootaa, eeyyeen, urjii barnoota. Barattoonni markaza urjii barnootaa baga gammaddan. We proudly wear our graduation gown and the cap, and we wish success in what is to come. الشكر والتحية لمعلمنا، هو سبب نجاحنا وتفوقنا. Thanks and greeting to our teachers. They are the reason for our success in the excellence. Barsiisaa isaanii Abbaa Galataa Mustafaa Muhammad Nuuri. Nutis gama keenyaan isin afeerree jirra. Markaza urjii barnoota haadhaynuu eebbisa. Barnootaafis taanaan koottaa if galmeeysa. Afeerraan kabajaadha. Kabajamaan afeeramaadha. Hin hafnuu, hin hafinaa isiniin jenna. Istiidiyoo Dawhaa Miidiyaa irraa beeksisa bifa hawwataa fi professional taheen ni dalayna. Waraqaa ragaa yookaan shahadaa chaabbaa waliin isiniif ni dalayna. Nu qunnamuuf lakkoofsa bilbilaa 0963666759 jechuudhaan qabadhaa, toora imoo fi waasaappiin nu harkadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bataasaa jennee as ga'uun keenya raajii. لك الحمد يا ربي nu geesse awaajiin. Iqraa jechuun barnootaaf tannuuf dhaabbatte faajjii. Ashamaa wayyaa ijoollee har'a. Ashama, ashamaa wayyaa ijoollee har'a. Kunotti geessaanii eebbite isaan har'a. Baga siniin ga'ee, Khaliqni waa maara. Baga siniin ga'ee.